Nama hanjabaa deemuuf miti. An qajeelutti hin jaaladha. Bas abbaa kiyya sodaa akkaan ta'u dhabiinsumaa fi akka hattuutti. Xiqqashoo ol jaalanneetiti. Haaya. Isa firraa sodaanne. Haaya galti. Naaf yaani inni nama na jaalatu tokko. Oromiyaa. Lammata ittiin deebiin argeette? Kanuma fudhadhe malee. Nan gaafattuma? Dhiirri bu'uura qabu kaa kana bakka tana. Amma achi akkas. Dubbii tiyya waa takka si bira jirtuu miti? Si'aniin kun akka namaatti haadha malee si guddisee asii si gahee si barsiisee bakka guddoo geetta doktora naa taata waan meeqa osoo siin jedhu ati waan siin jedhu san guutuu fuutee lafa neeqaa mucaa kana beektaa dur maal beektaa kan taafu. Laa akkasiin naa kan waanuma naa haru jennaan. Waan siin jedhu haayati maqaa kudhanii dhiyeessee ani sittiin obse haadha teetillee sitti obse si guddisee asii si gahee waan marayyuu godheen beekamte akka bakka tokko naa geettu akka karaa irratti namni karaa tokko kan fuudhee sii kan karama irratti si cabsuun fedhu dhageette kanaafuyyuu waan amma achi dabarte akka waan biraa keessa jiru dhageettamte ragaa bakka afuraa laalchisnutti hin soba ati irraa fagaadhu illee dubbisini illee laalini dhageette maqaa kee balleessee maqaa kee illee eegi maqaa gosa keenyaa eegi hora keenyaa eegi amma maqaan na baduurra mormaan dhabamuu naa wayya hin beektaa miti sirriitti waan meeqa akka dhabeen beektaa miti hadhaa achi sitti himu dhageette miti ka'ii bishaan naa fidi ka'ii bishaan naa fidi. Akkuma afi galchee haraa miti kun amma isima liqimsuu na fakkaate bar anuma ta'e malee silaa akka harka kiisaa baafachuu rifannoo yaa canquu waan biraa deemaa itti himee ofirraa akka inni bobba'u malee mucayyoo dubbaa tana na galaafata waa takka na galaafannaan deebisu waan qabu. Hamtuu na yaadachiisa. Harka na baasuu deema. Faaya! Hurseen, Hurseen. Galatoon mucayyoo kana. Akkasitti ni deema. Akkuma amma siin jedhe sani ati taa'itti kitaaba kee irra deddeebi'i yaali kitaabota akka tasii fi ni beektaa miti gidduu kana keessa ammoo dalagaa hedduu guddoo seenuuf deemta. Ani maqaa kee Biiftuu Oromiyaa naan jedha. Biiftuu kiyyaas yaaddoo yookaan yaadataadha. Yaadataa. Achuma gubbaan wal barree jirraati. As jira. Hin jiru kiirra. Kutee? Wal barannee? Silaanii jiraachuu silaanii jiraate irra kun bobarsaan ni waliyaame. Nama nu garuu yeroo jiraates hin beekne. Laan jiru silaanii jiraate jira kana haasawa. Kanaafuu waan takka siqmee. Inni Biiftuu Oromiyaa akkasii jeeti yeroo tokko tokko wayita abbaan kan jirre suutaa simaan dhuftee duubaati jedhu. Beektaa mana kee abbaan hojii eegaan itti gale sirrumatti si lallaaluu jira. Kanaafuu narraa waa xiqqoo sodaatin. Asii garee qaamni bara qaamni kee kiyya kiyya immoo keeti. Sodaatin waa takka illee kanaafuu abbaan kee jira isin qabu. Ayyee. Yaadata. Waan wal barre. Ay! Sen! Sen! Banaadha sen. Wayi dhuftee? Akkami? Hay sen ebar. Hay dhuftee nagaya dhuftee sen. Akkami? Fayyaadha wallah. Alhamdulillah. Ajiruun akkamitti? Wallah alhamdulillah. Dalagaan Bareeddu. Ati dalagaan kana? Dalagaan bareeddu. Hayya. Hay Isuma akka dhoofte silaa dalaguma? Nin jira bara. Kanaa tana kuma. Isuma jirti. Wayi arra ifiifuu. Hayya. Mucaan ollaa keenya dhiyoo tana galee biratti. Hayya. Abbaan kiyya falfalaadhaan ni beektaa mire. Naaf inni xiqqashoo ol jaalanneetiti. Haya. Haya. Isa firraa sodaanne. Haya galti. Naaf yaani inni nama na jaalatu tokko yaani nama hanjamaa deemuuf miti. An qajeelutti hin jaaladha. Bas abbaa kiyya sodaa akkaan ta'u dhabiinsumaa fi akka hattuutti jiraachuu jira. Malaan dhabe. Mucaan bara kanatti qalbii tiyya keessa seenee tafkiira kiyyaa fi waan yaada kiyya hunda keessa gizeen achi ilaala as ilaala isumaan na dura dhufa. Abbaa kiyya qajeelu sodaadhe ni ati mala maaluma naa dhaamta. Duuba ati garuu isa san sii ta'ee qajeelutti. Wallaahi ati waa hundattuu ni ta'a. Inni. Inni waa hundaafuu taa'aadha. Yaani qabeenyaas sumaa takka hin jiru barataadhaas. Ana akkatti naa himatti barataadhaas. Yaani humaa takka hin jiru ana abbaa kiyya kanaan qajeelu sodaadhe dhiiroo maal ja'a? Bareeda gaa humaan jiruuti. Yoo isa isinummaa wal jaalattanii walii galte jennaan waa takka rakkoon hin jiru isin bakka tanatti. Gaa inshaallah abbaa keetiis ni mari'achiifnaa bakka jettetti maa rakkoon qabu. Ati itti fufuus si taanaan maal rakkoo qabu kun? Jaalannaan jaalala murteessa. Ani yaani qalbii isaa hin cabsu jechuudhaaf inni kun rakkatee rakkoo tan keessa na dabarse sanumaaf. Of of rakkoon qabu jaalannaan suma baafnaan baantu oofadhumaa rakkoon qabu kuni. Uummata takka hin sodaatin tana. Kana tana. Maal maal godha? Kiraa manaatiin kan dhufe. Kiraa manaa kalee kafalle. Irra deebi'eetti waan baatii meeqaa kafaluu jira? Kan dalagaa kee. Duruu beekee ture. Waa takka illee Usuma san gaafa kama si fide. Duruu Namni tokko dhagee meeshaa kee fudhadhu. Manni jiru abbaa tanaa manni jiru. Meeshaa kee tokko mallattee illee fedhu. Lachaaf Koo maallaqa silaa kun fedhu. Mana keessatti ol deebi'u. Osoo as jiraachuu baattee mana seenuu malee maal ta'u? Mucayyoo! Laal, ani waan akkanaa kun naaf hin ta'u. Duras amala kee si himee jira. Wanni ati gaadduuf adurree hin taane. Dhageettee miti? Mana manatti ol deebi'i. Meeshaa kee qoru. Narraa. Haala fakkaata ni ilaalaa.